Deemta amma keen geenye eenyuun jedhee. Yartuun tokko tokko jirti kan uffata namaatiin nama madaaltu. Erga dhalannee teenye bakka yaadallee geenye. Gammee dharraan cuftuu. Tuu ani immoo nama miti yoonan sirkaa fuudhe immoo hin caccabsite raadiyoo kana. Eenyu gadeen amma keen keenya gurbaa. Narraa gadi qabi kana jennaan hojii dhiistee golattoon deebitee kana dhaggeeffatamanii yeroo hundumaa. Gadheemsa amma keen keenya eenyuun jedhee man. Maa nama tuffatta achi gadi maa nama lafa keessatti nama laal. Dhiis harmee, yartuun tokko tokko jirti kan uffata namaatiin nama madaaltu. Dhiis harmee kun rakkoo biraa qabaadhanii miti. Teephiin immoo maal si godhe? Ani waanumtatti si ana dhaggeeffattu kun naan taane gammee koo. Maali dhala koo kaleessa dhalattee eenyu bira ga'uu dadhabde eenyuun gadi taate ammati. Ati qaxalee mini eenyuun gadi tafta ammoo. Sichi ganaa iddoo guddaa geessa lafa tanqattu iyyuu hin jiru. Hin dhaggeeffatin immoo lammata kana. Amma immoo ka'iitii deemi dhaqii dinnicha sanatti biyyoo uwwisi. Tole harmee ko. Erga dhalanne yoom teenye hamma dandeenyu hojjechaadhuma jirra. Hamma dandeenyu. Yaalaa jirra akkam goonu. Namni immoo akka waan nuyi teenyee nyaannutti nu laala haala kanarraa. Maal gootati waa'ee namaa? Si oolchanii moo si bulchanii beeku? An haali keessa dadhabee beekaa? Maal si rakkise nama akka barbaadetti yoo yaade? Isa kanaan sammuu kee dhiphisinii deemi amma dafiitii laga dinnicha kanaa deemi wal qixxeessi. Tole harmee ko. Waan sirrii jette. Amma gaan gadi jedhanii hojjetanii ol jedhanii namatti agarsiisu malee amma nan gaachaa mini dhalatu. Mee amma dafi. Maa'ee kuna lafulee shumbee akka waraabessa. Ija ammatti na laaltu kun shumburee koo isa dhugaasiin jedhe ija jaalalaati. Of goyyomsuun yaadinatti rakkoon qabu abbaan kee soosi dhoowwee immoo wal fuuna ariifadha. Yoo manaan obboleessa koo hangafaatti namni immoo inni ilaaltu. Maal godha obboleessi keessa akkuma koo kana tokko wajjin rakkataa yoona. Akka kee akka dhagaa. Gamme koddeebi anoo maan taane farda deebi. Sin butaan. Ana barka waliin guddanne ijoollu Eebbisee! jaalanne Eebbisee! hidhaan irraan Dhadhaa fi kaagabaan itti fayyade deemaan si eega. Shumburee koo shumburee koo. Eebbisee wajjin gabaa deemuuf gaarra immoo maal oddoon as jiruu moo. Yoo sirraatti maalum godhaa gamme? Si'achi akkattiin karaa deemuu qabu. Mani jaalalan si gaafadhe malee ni maali maaliif akka diinatti na laaltaati? Kanan ta'u taanaan immoo isa dhugaa se'anii waan sirrii isaa sitti masin butaan. Shumburee heeruma malee haftaati maali hiitaa? Ana bar I love you forever jaalalas kanaan duran barree Sin argadha immoo lammata rakkoon qabu. nagarree Heeruma malee haftitee hin beeku. barree. Jeen iyyeen masi qaaneessa deemnarra. Nura jiruu kooti yaada nuura halkan waarii taa'e laala suura suurri kaafaan baaseenaan dubbatu gubaa jaalala. Shumburee har'a isa dhumaanatti mana. Gubaan jaalala kee marrimaan kiyya fuudhetu iddoo biraa kaa'ee na guggubaa jira. Maaliif na gugguba maali? Abbaa keef obboleessa kee sodaatte maali? Boru isaantu si fuudhaa hin jennaan jenne malee waan barbaade gadaa dhufu ani sin dhiisu. Gamme jeen iyyeen masi qaaneessa deemnarra. Irraan deemaatti cubbuun kiyya immoo akka ati manatti haftu si godha kana bara. Manatti hafta namni tokkollee garagaree si ilaalu gaafa sana immoo hin hubatta. Anis lammaffaas hin deebi'u. Gamme Oosh hin beeku. deemi sammuu. Garaa maalittiin hin deemaas hin beeku. Durumayyu. Akkuma ati na jaalattu ilaaluuf malee garaa kamtu sirra naa utaalee deema amma. Suma yaada bulaa. Yaadni kee na qabee. Akka siree gaariirra buluu si yaadaan bulaa jedhaa. Shumbee koo si dhaga'eera waan ati jette waanan si dhageenye sitti fakkaate ammati maal jettee? Maaliin jedhee? Siree moo maal jette ammati? Siree miti soofaayyuu wantoota adda addaa biiffeeyyuu beelgeet farniichariin nuuf haa jiraatu malee asuma buraayyuu maaramii keessatti waan baay'ee nu godheen. Maal na dhibee gamme waa'een Biilgeet farniicharinaan. Kottu sittan agarsiisa beelgeet farniicharii. Kottu kottu. Beelgeet farniichariin mi'oottan kana fafakkaatan soofaa qulqullina isaa eeggate akkasumas siree saanduqa dhaabbii kana fafakkaatan gola Oromiyaa kamitti ajajachuu dandeessu. Bakka argama keenya Buraayyuu Maaram humna ibsaa fuuldura gamoo Aschaaloo jalatti nu argattu. Gammee! An deemuudhaaf hin deema si bira fagaadhe. Shumbure! Eessa deemaa jirtaa gammee? Maal gocha dhufteeti shumburee koo? Ati eessa nagattee deemaa jirtaa gammee? Nagattee moo maal jette? Ee nagatti eessa deemuu ture? Si gatee eessayyuu hin deemu. Dhufe ga'uuf jajaan kun immoo. Gammee maal gochuu dhufte amma? Abbaan yoo isin arge na ajjeesa. Maalin godhaa shumbee koo anoo fardan bishaan obaasaa jira. Moo lagnis kan abbaa keeti kaa. Amala abbaa koo beekta miti. Sirbichi immoo maa inni maal dhaggeeffachaa jirta? Eenyu sitti boone? Sirbicha walii wallaalteeti. Eh? Shumburee garuu laa natti hin booniin natti hin booniin si gaafata immoo waaqni jaalalaa laa dhimma keeti. Gammee koo. Sitti meera shumbure. Allaatti baalli kuula allaatti baalli kuula risaa baalli sharaara gadhee lubbuun barara goota dhugaa. Gammee! Gadhee lubbuun barara goota dhugaa. Maanni maal taatee fiiddaa caala? Shumbure. Gammeen gaarii yaabbatee deeme. Gammeen eessa deema? Gamme. Maanni shumbure eessatti fiigaa jirtu? Ati eessa deemaa jirtaa gamme? Eessayyuu deemaan jiru. Beelgeet farniicharii irraa akka inni siree fi soofaa naaf fe'u ufanan gaarii erge.